Seenaa. Akkam bultan, obbo Dhaabaa? Akkam bultee, adde Oromiyaa? Nagaami. Maal argatte har'a? Namoota dalagaaf feenutu interview fi dhufanii jiranii. Okay, kaleessa nama interview gochaa jirtu. Yaa, isaantu dhufanii isin eegutti jiranii. Okay, as jiru jechuudha? Yaa, as jiran dhufanii. Nama meeqa argatan? Namoota hedduudha. Nama hedduudha? Yaa. Okay, amma dalagaa gabaabduu takka harkaa qaba. Ishee akkuma xumureen waamee interview gochuu jalqaba. Galatooma dalagaa keessaniif. Galatooma. Aboo, kun uummanni bakkuma ta'anillee hin qabu isa. Ajaa'iba rabbi. Isinillee gaaffii matana interview matanaaf dhuftanii? Mee ana dhiisi, kun maal harkaa qaba isaa? Abboo, maali? Har'a interview qabna. Harkuma hirbitaa achi fuula galtee waan gootu hin beeku maal? Yaa, interview kana rabbi kadhachu jira bar. Rabbi interview kana naa dabarsu jee. Akka malee na yaachisu jira interview. Aboo, kanaaf rabbi hin rakkisin. Waan laafaadha bar. Jaba na fakkaata interview. Waan laafaadha bar. Maal ta'e jira? Laafaadha, ayyee, walumaan laallaa. Okay, namoota kana yaa jalqabate. Obbo Tulluu, Ee, akkam bulte? Nagaa, akkami? Nagaami? Fayyaa. Yaa, namoota tokkotu biiroo keenya kanatti qaxaramuu fi dorgommiirra turanii. Isaan sana ammaa barreessituun tiyya nama haga murtaa'e tokko naaf fiddeerti. As balbalarra jiran natti fakkaate qophaa'anii. Isaan sana tartiiba isaan dhufan naaf galchi. Amma as jirani? Yaa, as jiran. Okay, fidee dhufaani. Yaa, galatoom. Ayyee. Tartiibaan naaf galchi, okay? Maqaa isaanii eenyu jettan? Maqaa isaanii achumatti yoo gaafatte nuyyuu ani illee beeku. Maaliif tartiiba isaan taa'anii hin beeku. Maqaa namuuf biraa hin qaban. Tole. Galatoom. Isin hundinuu interview dhuftanii? Ee. Haqa'ee akkuma tartiiba dhuftanii isin seensisaa tokko tokkoon. Ayyee. Eenyu awwaala dhufe? Isin. Ana dura dhufe. Waan hin jiru isaan kana gaafadhu, kamtu dura dhufe? Ah, kun kijibaa, isa dura dhufe, isa dura dhufe. Anaa Abboo, dura kijibaa dhufe. nama. Anaa Ah, dura. kijibaa, abboo maal, isa dura dhufe. Anaa dura dhufeemi? Isa dura dhufe. Isa Buli, buli, buli. Ayyee, Ayyee. ayyee, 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 been ati na duukaa been. Hayyee. Seenaa. Kottu seen. Kuni kan jalqabaati. Galatoomii, akkam obbo? Akkam jirta, obbo? Taa, teessoo fi. Ayyee. Maqaan kee? Maqaan kiyya Qajeelaadha. Qajeelaa. Waan har'a dhuftee beektaa? Har'a interviewiin qaba isin waliin. Yaa, inni dhugaadha. Dalagaaf iddoo murtaa'e wayii qabnaa asitti qacaruuf oofisa keenya kennati. Hayyee. Isaaf ulaagaa mataa isaa qaba. Tole. Namoota hedduutu dorgoma. Tole. Kanaaf ulaagaa kana ittiin addaan baafachuuf qormaata gaafii shan qabu wayii qopheessineerra. Kanaaf qormaata kana deebista, okay? Hayyee. Tole. Qophii qabda jechuudha. Gaafiin tokkoffaan Oromiyaa keessaa godina meeqatu jira jedha. Oromiyaa keessa godina 20. Gaafiin lammaffaan teekinooloojiin televezyiinii addunyaa yeroo duraatiif yoom jalqabe? Bara 1886 yaalaniiti bara 1890tti milkaa'an. Okay, gaafiin sadaffaan reesturaantiin yookiin manni nyaataa Ameerikaa keessatti beekamaa maal jedhama? McDonald. Gaafii afuraffaa waggaa tokko keessa guyyoota meeqatu jira? Guyyoota 365. 365. Gaafii shanaffaa ilmi namaa Maarsirra jiraachuu ni danda'a jettee yaadda? Akkas ja'anii garuu saayinsiidhaan hin milkanoofne. Gaafiin keenya kanuma fakkaata ammaa fi gaafii shanan gaafatamteerta. Hayyee. Namoota hedduutu dorgomuu jira battala kanatti. Tole. Ammaaf bu'aan kee kana jennee sitti himuu hin dandeenyu. Hayyee. Namoota hundaa erga dorgomsiisnee booda waliin madaallee bu'aa kee irratti hundaa'ee nama oofisa kanaaf gahaadha jennee waan yaadnu yoo ta'e deebisnee si waama. Hayyee. Ammaaf dhufuu keetiif galatoomna. Galatoomee, obbo Dhaabaa. Jiraadhaa. Abboo, gurbaan ol seene achumaan achi ta'e maal? Ajaa'iba jedhaa bara. Way hambisatanii? Gaaffii ta addunyaatiif ta akirallee gaafachuu jiran si'a. Dhugaa jettee, abboo. Dhageettee? Hattuun kun qajeelee nama kolfisiisa. Abboo, nu gaafadhu, gaafadhu, gaafadhu. Maal natti himee gaafiin cimaadha. Gaafiin akka malee cimaadha. Ati faan kan deebistu natti hin fakkaattu. Shan si gaafatan gaafiin takkaffaa gaafii nama dhibdi. Deebii qofa naa hin deebii. Tokkoffaan 20 answeriin isaa. Gaafiin deebiin Deebisaan isaa 20. 20. Lammaffaan ammoo 18 86 18 90. Lammaffaan 20 lammaffaan Sadaffaan Megdaanoo. Sadaffaan Makdoonaa. Afuraffaan. Jarjarsa kootu isin hin jenne. Sadaffaan Makdoonaa. Ati mootummaan as dhaabatte mee deemtas deemte moo? Tabiraa nafte tabiraa. Kootu. Seenaa. Kun jarjaraa tokko isinii fidee jira. Maqaan isaa jarjaraa moo? Miti. Hin jarjaraa mucaan. Ani beeku. Nama hedduu qabna akkasii. Namichi keessa kun calliseetuma haasa'aa. Okay, maqaan kee eenyu jettas? Maqaa kiyya Caccabsaa. Caccabsaa. Obbo Caccabsaa, har'a waan dhufteef ni beekta. Akka gaariitti. Okay, biiroo keenya kanatti dalagaaf namoota qacaruuf qabna. Tole. Isa kana immoo ulaagaa mataa isaa qaba. Nama hedduutti dorgoman beektaa si qofaa miti. Ulaagaa kana immoo gaaffii gaafachuudhaan addaan baasa. Tole. Gaaffii shanan tokko qabna. Gaaffii shanan kana Hin qalbii beeka. caqastee naa deebista. Maaliif bu'aa dhumaatiif barbaachisaa. Homaa rakkoo hin qabu. Waa takka. Gaaffiin tokkoffaa irraan si jalqabaa qophii lama. Akka ajaa'iba. Gaaffiin tokkoffaa guyyaa tokkotti daabboo meeqa nyaattadha? 20. Gaafii lammaffaa yoom dhalatte? Bara 1886tti yaalanii bara 1890tti milkaa'an. Gaafiin sadaffaa hospitaala kamitti dhalatte? Mana yaalaa kamitti dhalatte? McDonald. Gaafii afuraffaa Ameerikaan isteeta meeqa qabdi? 365. Ati garuu sammuun tee fayyaa qabdi? Akkas jedhama garuu saayinsiidhaan hin mirkanoofne. Keessuma kutaa taa'i. Ayyee Maal jettan? Obbo Caccabsaa naan jetteen maqaan kee galatoomi gara ofiisa keenyaatti dhufuu fi Tole. Bu'aa Maal gaaffii biraa dhabne? Gaafiin hin hafne gaafii kuni gahaadha. Shanaanuma. Namoota barbaannu addaan baasuuf kuni gahaadha. Kanaaf ofiisa keenya dhuftee hirmaachuu keetiif galatoomi siin jecha bu'aa isaa yoo dhufe si beeksifna jechuudha. Ammaaf na galatoomi. Tole deemuu hin danda'a jechuudha. Deemuu ni dandeessa. Tole galatuma. Dalagaa yoom eegala? Dalagaa ammaaf sitti himuu hin dandeenyu bu'aa irratti hundoofneeti. Nuti siif bilbila. Bilbila kee nutti hin bilbilin. Akkasi jettanii? Yaa nutti hin bilbilin bilbila kee hin feenu. Nuti si barbaannee jennaan siif bilbila. Tole homaa rakkoo Wal hubannee? Wal hubannee. Nagaa ta'e. Maalumaa isaa jira. Abboo interview irra. Ati qophooytee? Akkasuma miti. Abboo kareefu sun laal dhufe. Ha? Eessa deemtaati immoo? Ha? Akkam interview? Interview? Ha? Gaafii shan Shan. Tole. shanaan irra deeme siin hin jedhu. Wallaahi. Akkuma nutti hime sanitti. Akkasumatti. Akkasumatti. Bara kanuma mucaan akkanumatti yooma mana sodaata malee. Ani irra deeme siin jedhu. Ani obbo kitaaba qabu sodaadhe anuu. Seenaa. Tole obbo Dhaabaa. Akkam? Nagaa. Aboo uummata ajaa'ibaa naaf fidee har'a. Yeroo akkamii dabarsitan? Akkam darbe? Yeroo ajaa'ibaas jiraachuu malte har'a. Maaltu ta'e? Aboo tokko wayii ajaa'iba na godhee beekna. Baay'ee maal ta'e? Oromoon nama hedduu hortee garaa naagaa burree jedhan isa. Maal jedhee gaaffii wayii fa'aa baay'ee nama kofalchiisa jettee. Eessatti dhalatte jedhaani hospitaalatti dhaladhe. Maal naa himaa mana nyaataa Ameerikaa keessa jiru Makdoonaa.